Akkam jirtan har'aan tana kitaaba ajaa'ibaa kan inni jidduu tana dubbisu tokko isiniif qoodaati hanga dhumatti na hordofaa. Barreessaan kitaabichaa Toomaas Terikse yeroo ta'u kitaabicha immoo Surrounded by Idiots jedhama. Kitaabni kun kitaabota akka addunyaatti baay'inaan gurguraman keessaa tokko yeroo ta'u afaanota garaagaraa hedduutti hiikamuunis miliyoonota hedduudhaan dubbifamee jira. Hiikkaan kallattii mata duree kitaabichaa goobotaan marfamuu akka waan jechuu yeroo ta'u namoonni maaliif akka waliin hubannee fi akka goobotaan marfamanitti yaadan ilaalcha jirurraa ka'a. Kitaabni kun rakkoon namoota jidduutti kan uumamtu garaagarummaa akkaataa itti yaadaniitiin malee sababa hanqina sammuu qabaniif akka hin ta'in kaasuudhaan namoonni amalootaa fi hariiroo namoota biraa waliin qabaatan irratti hundaa'uudhaan kalara yookaan bifa afuriin qoodeetti lafa kaaya. Akkaataan barreessaan kitaabichaa halluu ittiin qoode immoo bifa namootaatiin osoo hin taane akkaataa dubbii namni itti fayyadamu, akkaataa murtii namni tokko itti murteessu, akkaataa yeroo rakkoon mudatte itti deebisaa kan irratti hundaa'eeti. Inni jalqabaa diimaadha. Namoonni garee kana jalatti ramadaman akkaataan isaan itti addunyaa tana hubatan jireenyi kun injifachuu saffisaanii maluu fi bu'aa argachuu qofa akka ta'edha. Yeroo rakkatanitti illee ni aaran, obsa dhaban, wanni isaan jibban ammoo tuuta daandii isaan irra deemanii fi dubbii dheertuu hin jaalatan. Wantoonni namoota garee kana jalatti ramadaman gammachiisan ammoo kabajaa, saffisaa fi bu'aa ariitiidhaan argamudha. Namoonni biroo gareen diimaa jalatti ramadamu kun akka namoota jajjaboo hin taanetti ilaaluu danda'an. Isaan garuu ofii isaaniitii akka nama dhugaa dubbatutti ilaalan. Gartuun lammaffaa keelloodha. Namoonni garee kana jalatti ramadaman gammachuu fi amala namoota biraa harkisuu qaban. Addunyaa tana akkaataan isaan itti hubatan jireenya gammachuu, haasawaa waliigaluu fi yaada haaraa uumuu akka ta'etti hubatan. Yeroo rakkatanitti hedduudha dubbatan. Waan uumame guddisaniiti himan itti gaafatamummaa fudhachuu irratti illee hanqina qaban. Namoonni akkasii kun wantoonni isaan hin jaalanne seera jabaa callisuu fi namoota negatiiva yaadanidha. Wanni isaan barbaadan ammoo xiyyeeffannaa namoota biraa galata jaalalaa fi bilisummaa yaada ofii ibsachuudha. Namoonni biroo akka gareen kun tasgabbaa'oo hin taanetti ilaalan. Isaan garuu akka nama kaka'umsaa ta'anitti of ilaalan. Akka barreessaan kitaabichaa barreessetti gareen sadaffaan immoo magariisa. Gareen kun tasgabbii kan qabuu fi walitti dhufeenya gaariitti kan amanudha. Akkaataan addunyaa tana itti hubatan jireenyi kun callisaa fi nagaya tasgabbii fi amansiisummaa akka ta'etti ilaalan. Yeroo rakkatan dafanii murteessuu irraa yoo qotatan jijjiirama ariifatanii sodaatan. Wanni isaan hin jaalanne walitti bu'iinsa jijjiirama tasaatii fi dirqisiisuudha. Wanni barbaadan ammoo amantummaa yeroo fi nageenya. Namoonni biroo akka dadhaboo ta'anitti isaan ilaalanillee garuu isaan obsaa fi jabaatanii dhaabbachuu akka qabanitti amanan. Gareen afuraffaa fi inni dhumaa biluu yookaan cuquliisa. Gareen kun yaada sirrii fi loojikaawaa ta'etti kan amanan yeroo ta'u akkaataan isaan addunyaa tana itti hubatan ammoo wannummaan hundumtuu seeraa fi sirna qabaachuu qaba jaaniiti amanan. Yeroo rakkoo mudatanitti hedduudha itti yaadan namoota biraatti qeeqan miira ofiitiin dhiibaman. Akkasumaanuu wanni isaan hin jaalanne ammoo murtii miiraan fudhatamu sirna dhabuu fi dogongora. Wantoonni isaan jaalatan ammoo ragaa odeeffannoo sirriitii fi iftoomina. Namoonni biroo gareen kun namoota dhibaawoo akka ta'anitti yaadanillee garuu isaan namoota sirrii akka ta'anitti of yaadan. Akka kitaabicharraa dubbisuun danda'amutti wal dhabdee fi garaagarummaa yaadaa maaliif namoota jidduutti uumama? Diimaan namoonni biraa dhibaawoo akka ta'anitti yaadan. Keelloon namoonni biraa akka gammachuu hin qabnetti amanan. Magariisni namoonni biraa akka mataa jabaatanitti yaadan. Cuquliisni ammoo namoonni biraa akka dantaa takka hin qabnetti lakkaa'an. Namni hundi leensii kalaraa tan ija isatti kaayyateen namoota biraa madaalaa jira jechuudha. Walumaa galatti barnoonni guddaan kitaaba kana keessaa argannu namootaan waliigaluuf eenyummaa ofii jijjiiruu osoo hin taane akkaataan itti dubbannu jijjiiramuu qabaadha. Fakkeenyaaf sooshaal miidiyaa kanarratti yeroo ammaa namni hundi akka beekattiif ilaala. Hundi waan beekuu fi hin beeknes ni laaqa. Garaagarummaa ilaalchaa kanarraa ka'ee wal dhabdee fi walitti bu'iinsa heddummachaa dhufaa jira. Akkaataa ofii keetii itti jiraattu, akkaataa ofii itti yaaddu qofaan osoo hin taane haala namoota biraatiin laaliitii itti dhiyaadhu. Kun fakkeessummaa osoo hin taane ogummaa wal qunnamtii fi hariiroo gaarii namoota waliin itti qabaattudha. Ergaan xumura kitaabichaa namoota jijjiiruu hin dandeessu garuu akkaataa itti isaan wajjin jiraattu jijjiiruu hin dandeessaa jira. Yeroo akkas goote rakkoonni hir'ata walitti dhufeenyi ni fooyya'aa wal jala deemuu fi wal dhagahuunis ni salphata. Gabaabinaan kitaabicha kana fakkaata. Kitaabni kun kitaaba bareedaa fi keessattuu yeroo ammaa garaagarummaa yaadaa gara wal dhabdetti nu geessaa jiru kanatti barbaachisaa waan ta'eef barbaadaatii dubbisa. Kitaaba biraa akka isiniif dhiyeessuu barbaaddan laayikii fi sheer godhaa.